barbaachisu asuma taa'ee achitti waan jira hunda perfect godha akka Kadir Maaktuu baane jechuudha akka Ziizoon baane Zaassayii godhaa jechuudha. Kana waan ta'eef maaliif isiniin jedha waan biraatiif isiniin jedha dhiira haguma harka keessan keessa jiru itti fayyadama. Dhiiraa fi niitoorkiin takka yookaan ammoo dhiiraa fi bishaan gannaa takka bishaan tokko yoo dhufe kama biraati haaraa dhufu. So akkasuma dhiirri tokkollee yoo kullite kama biraatitu haaraa dhufu. Argitanii moon shaashee galatoo kuyyoo lixe kama biraatitu haaraa dhufu. Gatii kana ta'eef ittillee of hin miidhin isallee hin miidhin. Dhageessanii dhiira tokko ittillee of hin miidhina isallee hin miidhina. Maaliif isallee yoo miite boru hireen tantee maal akka taatu hin beektu. Ittillee yoo of miite boru addaan baata ta'a waliin jiraata ta'a hin beektu. Anama dhiira takka waliin yeroo karafu ta'e na dhiisee deemullee Allahu alam. Na waliin jiraatullee Allah Kariim jedhee waliin jira itti deemu. Malee lakki inni kun eega hadha na waliin rafe eega hadha na qamma jedhee dhibba keessaa dhibbatti sammuu xiyya keessatti seef hin godhu. Maaliif akka hadha na jaalatee dhufe boru deemuu danda'a waan ta'eef jechuudha. So yeroo waallee godhuuf yeroo surreellee bituuf yeroo paantiillee bituuf yoo na waliin jiraattes yoo na waliin teettes kun wallahi oma fedhe haa godhu inshallah. Maaliif buruushii ilkaaniin bitiniif na waliin jiraatullee na waliin taa'ullee jedhee hin jiraa miti madaala kiyya eega akka nama dildila irra deemutti. Namni tokko yeroo dachii irra deemuu fi yeroo dildila irra deemu garagara ejjetaa beeki. Anamma jechuudha yeroo waliin dachii irra deemu fi yeroo akkasii gara bara baasee yoo na waliin jiraatellee yoo deemellee inni yookaan kufiitti maal godha onnee isaa keessatti ana birrii narraa nyaatee jira an birrii jecha isa jaaladha. Ana birrii narra tinki godhu mataa keessatti. Amma gariin haadhaaf ilmoo gateetiin kan si jala shaadaa qabatutu jira. Haadhaaf ilmoo sammaaf gati. Kana yaadi ati. Mee haadhaaf ilmoo gatee jiga baasee nama lamaa jiga gatee ka'ee yeroo si jaalatu maal? Dhalchee malee ka ilmoo tana hin feenetu jira. Wallahi yoo jiraate yoo deeme ammoo baby every day you good chance jedhan. Wallahi yoo deeme masalam hin miidhamu kaa'ani seeftii kiyya eeggadhee dhaabadhee jira jechuudha. Amma mee inni argita yeroo takka example wayii isinii kaaya yeroo nama hirkattee dhaabattee namni sun yoo si jalaa kufe ni kufta. Yeroo garuu uf dandeettee madaala kee of eeddee dhaabattee jiraatte namni kufee kufu baatee dantaa keetii miti jechuudha. Anamma akkasi inshallah kuma dhibba haa kennu dhiira tokkotti deeme taanaan deeme masalaama hajaan qaburraa jechuudha. Kan miidhamtan warra dhibba keessaa dhibbatti as keessaa fuutanii itti kennitanii qarshiillee itti gadi fixattanii humnallee itti fixattanii jinjanaallee itti fixattanii of gootaniiti gaafa inni isin dhiisee lixe ati chaansii biraan qabdu bakka takka du'u takka jireenya ilma namaa keessaa bahu takka fiizikaala kee fixachuu. Amma yeroo laltan faaxeen takka jechuudha goojjamee fakkaatti. Maaliif tokko jaalattee waggaa 5 waliin jiraatteerti. Dhiiga sii keessaa fixe keessaa dhugee gaaf kan isin profailiin isii kagadda. Profailiin isii kaboocha. Profaili jireen isii taboocha. Urjii too galatoo. Jireen isii kaboocha wallahi dhugaa isin jedha bara. Wallahi kaboocha jechuudha ganamaa galgala. Profailiin isii kagaddaati gurraacheeffatte profailii. Isin illee barnullee barra koo qabnaa bara tan gisee inni nuu bilbilu gisee inni jaalalaan na soodhiisan gisee jaalalaan na soodhiisan jaalalaan hin soorre gaafa inni na dhiiseetiin dubartii biraatitti galee reeftana lafaa kaa akka dullacha gabaa onno alarraa bitanii galanii marga keessatti galchaniititti bitanii galaniititti reeftana qerqeeyyaadhaa lafaa kaa yoo inni hiriyyaati yoo ifa ka jaalatu ta'e yoo inni ammoo dubartii wayii ka jaalatee irratti arguta reeftana hin hanfaa isiitiif jecha lafaa kaa qerqeedha akka hoolaa madhalattee yookaan ammoo hin jiraa miti yoonno reefta taafadha lafaa ka'e na'a. Wajjin jiraatte hanga hunnateetii wajjin jiraatte
hanga huna taaptaabii waliin jirta, koopiliinkii waliin jirta, sheeriidha waliin jirta, fooloodha waliin jirta, fooloo baakii waliin jirta. Haga humna ta'eetiin amma namni nalaalu kana hunda keessa kan taaptaabii hin beekne ni jira. Taaptaaf godhole taaptaabiin kun maalidha ka dinqisiifatu jira. Sheer godhi yoo jedhe sheeriin kun maali ka jedhu jira. Koopiliinkii godhe koopiliinkii jechuun maali ka jedhe gaafii ta'u jira. Haya. Abaaboo walaa dhuga baabaan ispiichaaleen jira ka guutu abaaboo kennaa hoo jala kana gadi bu'ee koomintii keessa ta'e ka abaaboo barreessu ni jira. Argitanii abaaboo kennu ni jira jechuudha. Maaliif ati sheeriidha ati fakkeenyaaf waan sheeriin qabduu fi wanni koopiliinkiin qabdu yookaan ammoo wanni taaptaabiin qabdu hunduu hojii garaagaraa qaba. Haa ta'u isin sheeriif koopiliinkiidha yoo si yaaltee sirraa fudhatte maasalaama beebii jedhii what you happy my sister. Walla maasalaama beebii you good chance jedhii biraa hafi. Anamma jechuudha yoo akkana isinitti haasawwan jaaladheen argina yoo isin fakkaachuu danda'a jaaladhee jira. Jaaladhee jira jaaladhanii onneeti yana seenee onnee isaa seenee jira. Garuu hin taane deemee jennaan an jireenya kan koo ammoo akka nama ruuncaa deemutti jireenya kan koo eegalee jechuudha. Maaf dhaabadhee isa eega? Maal dhaabadhee isa eega? Mee wanni dhaabadhee isa eegummaan himena himame. Isa malee namni hin jiru. Dhiira sheenessuu barbaaddaa porofaayilii gurraacheffate. Dhiira sheenessuu barbaaddaa sirba gaddaa irra waraabdeeti. Dhiira sheenessuu barbaaddaa lubbuu kee baasteeti miti. Dhiira sheenessuu barbaaddaa dhiira sheenessuu barbaaddaa. Neetworkiin isheetu qabee dhugaa. Garuu dhugaa dubbachuudhaaf gorsa baay'ee bareeda gorsa kana sirriitti dhaggeeffadhaa dhugaa rabbi. Yoo gara ilmoo dhaluu hawwii hin qabne taate ilmoo dhaluu qaba kan jedhu ilmoo dhaluudhaaf sammuu kan kee keessa galchee jireenya kan keessa nu hojjeta. Garuu rakkoon keessa shamara gadi tuyyuu algaaleen sima dhiira biroo waliin irra ciisaa turte kabiraallee fiddee dhuftee kabiraallee achumarra ciiseetiin jireenya waliin dabarsiti. Kana jechuun kan koo algaaleen sisilee hin qayyirattan jechuun haalaa fi amala kaleessa inni keessa silhiisee si biraa hidhe san haadha cheenji godhe. Argite haalaaf amala keessa inni silhiisee biraa hidhe yoo qara san kaleessa kabiraallee kan adda kana birriitti kennu irraa dhibba keessa baarsetti torbaata muka saddeettama buusan. Yoo kaleessa himatu baastee hunda'oo ta'e hadha kana icciitii kan haaf godhu tokko lammaffaa godhu. Yoo kaleessa jechuudha. Ginin dammoo Alla waliin tuta hadha haaf godhu. Maaliif? Kunis boruu deemuu danda'a. Rabbi si godhee waliin jiraachuu dandeetta ta'uu dhabee deemuu danda'a jechuudha. Gaafa deeme ishii kunis yoo dhufee deeme kunis yoo nama qaama kan kee baasetiin akka beeksisaatti nama barsiisuu danda'u jechuudha. Kana waan ta'eef haaf godhe sirriitti qalbeeffadha. jeenaa kee keessatti haaf waan jedhamu jira. Haphisaa jechuudha. Laallataa jechuudha. Anamma dhugaa isheen yeroo tokko tokko fakkeenya ofii buufatteeti neetworkiin qabee jira. Fakkeenya of gooteeti garuu wanni ishii mudates jiraachuu danda'a as keessaa jechuudha. miisejji barreessa. Miisejji ma barreessu kana Yeroo tokko tokko wanni ishii haasoftu keessaa baay'ee wanta shamarran miisejji ma barreessu kana jechuudha. Miisejji ma barreessu kana laallataa barreessa. sirriitti meeqa Eenyu miisejji akka arge deebisa. Eenyuuf miisejji akka hin argine deebisa. yeroo tokko tokko keessa illee wanni barumsa fudhatan jira. Yeroo ammaa wanni hundi maalidha? Gaafa ati duute illee reeffa keerra dhaabatanii qarbii ta'e waraabaaran. Wanni ati ilaaluu qabdu bara. Bakka feeta jiraadhu. Gaafa ati duute illee qarbiin kan kee waraabamaa jira. Kunoo achiin gada seenaara. Kunoo amma achiin achi seenaa jira. Kunoo achiin qarbiin achi tiraasiin isaa achi jedhanii si waraabaara. Gaafa ati duute iyyuu namni du'aa irra iyyuu dhaabatee kaameraa wal waraabaara. Wanni ati yaaduu qabdu. Argite? Urjii koo.
Dua kan kira dayur abate namni qarbii kee waraabaa jira. Garuu intalli tu furdoo turte miti Garuu qal'atte namni. gaafa ati waliin deemtu gaafa ati barreeffama tokko tokko akka argite deebistu akka intala asiin dura takka ijaazaa buutee galtee kaatee dhiira bira deemtee kaatee galtee kaatee taanitti bilbiltee hiriyya bilbiltee na madhe diqqoon asu sukkuumuu eegalee anillee diqqoma baay'eelleen sukkuumne akka waan sukkuumuu godhe jettee hiriyyaa ofiiti himte. Isin tiyaachii waraabde kan irraa qabde argite. Oromoon taaftaabbiin beeku jedhanii arraba koomenti malee hojii koo. Na tuute hin tuute na sukkuume sani. Ati jireenya kan kee keessatti maqaa baduu irra mataa baduu wayyaa. Maqaa baduu jechuun fakkeenyaa fi Khadiijaan tan akkasiiti jechuurra Eebelu tan akkasiiti jechuurra duutee yoo jette maqaan qabdu. Ni sheenofta malee akka seenaatti namni si kaata malee maqaan qabdu jechuudha. Gatii kana ta'ee fi shamarran keessattuu shamarran biyya keetirra jiraadhu. Dhiira jaalattuu fi dhiira hin jaalanne addaan baafadhu. Dhiira hicciitii nyaatuu fi dhiira hicciitii nyaanne addaan baafadhu. Tiinki godhi. Gadi fageessiiti. Laali gadi fageessii. Maaliif na barbaada? Maaliif nan barbaadu? Waan barbaadu yoo sadhame fakkeenyaaf dhiirri tokko yoo silkii naa biti siin jedhe hin qabu jedhi. Laali mee haga ji'a lamaa haga ji'a sadii haga ji'a afurii hin qabu jedhi. Lash godhi laali. Deebee si haasa'e akka gaafa duraa si haasa'usan. Deebee akka gaafa duraa ta'usan ta'a si waliin. Maqaa fi kaaffee qopheessee jira. Fantee nama gorsitaati. Guyyaa kana guutuu uummata mataa horsiisee na yaamanii haadha faatee konurraa qabi jedhanii. Saniif laayifii dhufe. Viidiyoo sirraa waraabinatti erganii sheernarra godhanii haati faatee akka nama waan jaalate dhabeetti eeguma waa'ee dhiiraa fi dhalaa haasa'uu eegalte afaan nurraa qabachuu diddee. Nasraa rabbii jiikoo laayifii seeni nurraa. Janii na yaaman uummanni. Maali rakkoon ta'e? Maal ati dhiirsa kiyya akkasii waamaniifsi. Sii qorecha sii beekaan irratti hoonaan jaan tiktaakii irra likkii galchinaan jaan. Likkii galchoo siin jedhan akkamiin arrabaa ammoo qixaacinaan jaan. Qixaati. Miskiina walla. Adurree dhuftee afaan leencaa hubde walla. Qoyaan ka jedhu anaa tana jechuudha haadha faadha tana akka leenca ta'e namni nan beeku qoyya dheeba. Namgattee hidhiitii ishee guddattee alla kaayyoon addisa siree jala hidhamuun feetu akka keettisiin kanaaf dhungattee gubbabbaati. Anadda waa qabaa fi dhiisaa jedha Hamzaan illee jala kana taa'e. Hamza maal jechuudha gizee irree xiyyatana argeetiin jedhe waan an jedheef hunda. Narraa arra deemu. Arra takkatti. Hamza maal jechuudha dubbiin ishii ta'ee jira. Wallahi dhugaa itti soorii koo. Hamza maal nyaanni jala kana taa'ee bookisu gizee irree xiyyatana argee jedhe haga balbala sana bahee deemuun mudda. Hamza waan sodaatu addunyaa ta'a. Dhageeffadhaa isin hima kun waan jala jira haadha ga'u. Tokkoffaa Hamzaa waliin inni sodaatu. Xiyyiitii osoo itti qabdeen sodaatu. Osoo kilaashii akkana dhageeffadhu. Osoo kilaashii akkana kallachasaarra qabdeeti Hamzaan hin sodaatu. Hamzaa waliin inni sodaatu keeppitan jechuudha. Osoo du'e gizee amma baajaajii keessa taa'u baajaajiin biyya Kaayiroo kanatti gaara mul'ataatiin garaagarummaa qabdu baajaajiin biyya kanatti. Akkana godhaa siin kaate akkana godhaa baajaajiin biyya kanaa akkana godhaa siin kaate. Gizee san Hamzaan ofiin haa tuttuqeemi. Gizee san Hamzaan wallaa dhugaa bara. Marfee qabdi as jalaan keeppiin isaa marfee qabdi beektani marfeedhaan asitti rifeensa duuba kanaa irraa wali qabsiise. Itti
itti muddi jettanii bultiin adii iddanii koota amma tapha. Orang baat namoo hin dalagdu. Abdii isaa gaafaati gammadee akkatti kolfu. Eesaan qofla. Eesa jiraatu dalaggaa? Kuroos jedhe. Maal? Hamzaan jedha kana jiraafan. Abaaboon akkana. Abaaboo afur taananii gara ililli Abaaboo afurii naa guutaan. namni biraatti daa namni sadii kan kana ta'in addaan ta'in namni sadii dafa jalaa dhumu jirti. Ililli hospitaalaan gibanaa kaa. Ililli fidaa Gab godhee bara. Abdii isaa koo. ililli Abaaboo lamaa guutaa namni biroo abaabaa lama namni garaagaraa abaaboo lama. ililli sadii kana yaa uummata. Laa ilaaha illa. Innaante abdii isaa fayyadamu kan namni biroo abaaboo. Namni lama kan biraa galatooma siree. Namni biraa Namni biroo abaaboo takka. namni biraa namni lama. Galatooma. Ililli hin beektanii. Isaa wajjin geemii koffiyyaa irraa baasaa qoyyaa uzu billaa. Osoo duute. Namni tokko nama tokko. Adda guyyaa namni hundi oolu. Du'a oolanii akkasii keessaa inni of taabaa Maali nasaa hojii geemii maal jedhan? nama gaa wayii bishaan daaku bar bishaan waliin seennee bar keeppiidhaan bishaanis seenee bar. Asaa bishaan seentee tooni kaastiin godhatin. Nyaadhame addusaa. Oh my god, sorry ko. Qibamito. Sadii hin baay'ata sooletti naa gargaaraani. Itooti fayyadee kasii erge sun meetee sadaqee miliqee. Allah nama Yaarati bakka ija kana Ameerikaa. Allah bakka Yaa bakka ija kana na dhageeffadhu Ameerikaa jirta. Biyya doolaaraa jirta. Waan biraas hin kadhadhu. Rabbiin doonaatii 30 tanarraa si haa. Doonaatii koonii 30 tanaaf shittoo 20 san irraa baaseetiin. Ana wanta. Laasii miti bakkalcha tokko. Rabbiin abbaa makiinaa akka sooretti kana. Akka urjii abbaa doolaaraa. Rabbiin kana si haa godhu. Waan biraas hin kadhadhu. Wayyaa jaa. Ameerikaa teessee gizee ati doonaatii koonii 30 tana ol ergitu. I am onneen tiyyatun hundi nariifachuu. Thank you, sorry. Ati mama ka wayyaa. Hiikaa asii achi dhatte soorettiin qabu. Waggulli waatii kan namaa kanatti biligaa fallan goota yaadhu. Wayyaa na nyaatte gadhee. Amma fi jannu mee qaama laarka. Qaama si ergeetiin kaasii si ergee deemi dhaqee qixaati siin jedhe sun miliqee soorettiin dhuftee jechuudha. Eenyuun Soorettiin naan akkasii dhufte miskiina jettee. jedhe. Duraanis. Wayyaa nyaadhame yaa rabbi. Amma lafa ol ka'ii amma dhageeffa isin hundinuu noobeliitii yaa barati. Galatoome wallahi. Imami naaf jiraadhu wallahi. Dasna jetta. Habibti. Wallahi hedduun si dinqisiifadha. Naaf Abuja. jiraadhu. Ay. Hayyuu jettee hattee na Oh my god, wallah. It's okay. Qixaatii tokkoffaa. Best of 3 taphanna. Laala best of 3 kun asirra taphanna. Kan amma hin qaxaxanta. Qixaatii tokkoffaa. Maal jetta seeta? Qaatiraa bulee qaatiraa hayyee mee himee. Qixaatii tokkoffaa wanni akkana si arrabsuuf. Ani ka jedhu dheebar. Wanni akkana si arrabsuuf. Taaptaapi godhaa. Hinaafatu garaa na gube malee si jaaladheetii miti. Dhiifama naa godhii jetta. Qixaatii sadaffaa ammoo anuu lukkuudha. Lukkuutu dogongoree mana kan keessee dhiifamaa. Qixaatii sadaffaa. Qixaatii sadaffaa ammoo ashaangulliiti kaatta. Ashaangulliitiin kaayyadha. Maal taateetiin ati dhiifama si gaafadhamu? Egaa maal taateetiin maalirraan sitti himataa? Qab godhadheen taasisan. Demba kalchaan jana jedhanii sooretti jala kanatti. Siyaa jana jana ayyaan abbaa kiyya. Jana jedhanii muyetti jala kanatti. Kalchaana bira koottume si dhiisi Sooretti takka Oromiyaa lama
هندري سديه جرتنا نمني نرى جنا جنتن أنا صوت أنا ما لك ده إمبيق أنا جرتنا نمني أكا تقوم برباد نمني أكا جنا جنون فيتوا جلو أما كنا هندري تكفى أصلي ما جنا جنا جن أما أكا جنا جنون أبا أبو أفرنا أقول تامين نمني كرا أنا اللي ناخنا وي جوني ما يعني نجرو ورانو خيسا بوراني أبا أبو أفرنا أقول تامين كرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تنرى عشان قلت لي تاني لك هايدو ababu na kana please amale spichalengin na nyati spichalengin kabwani ababu na kana na bona ababu afur la ilaha illa tumatte don kana na shanguliti barbad wallahi cancel gonata oya cancelin goda ababu go pay fat please cancelin goda إن شاء الله دركماني إسبيتشانن جن نبي راقوتي أنا ما كانسل قوت إن شاء الله abadu me amare tegal la biti ababu na go pay sasinle ay mando cho abab dina gote tensisin دركم أبابون سبرايو قوتو باتة كانسلي قوتا eronta na mota ay mando cho yalla ababu go pay fada bitadda yalla atfadi gume kanu moto kono ba أنا بيرا قوتو يا سبيرا قوتو ندي كانسلي دوني أنا بدأ أفان هاga بالدي أفان بدأ abana didi se opata hare normal opate jira ini ma na basta shanguliti sa توكي أتيوم بوش قوتا قوي بقرة yalla jaba da wuro ko إن أنت تابتاب قوتا تابتابي تسانينو يوكو ماني قلا tabi kono na moto kono mas ababo fi أنا رفعت إدو رجي أسدين جبتي تابتاب قوتا هم دي كيسا ديو إن أنت تابتاب إنو ترتي برجيسين والله تابتاب إنو ترتي ربي تابتاب إنو درا جرتي nubra kutte abo nubra kutte jaba da alla nubra kutte abo والله تابتاب إنو درا جرتي wajjala yo kas kotan akata kan gorina wajjala إجوليتي يتان برجيسي ما تشيوتا متا قبابا idilli afur no idilli afur na kana karefu kan أما sala بابو أفرينا أبوتا ددفاتي namni garagara wajjala na kana namni garagara ababo afur tak namasa أبابو أفرينا أبوتا نمني غرا غرا أبابو تكا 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 namni تكا bira namni garagara wajjala kanna da bana dumti إن أنت أبابو نابوتا ililli fidaka ililli sadi namni garagara أبابو نابوتا نمني غرا غرا أبابو سدينا كنا ima thank you namni bira namni lam thank you free namni bira mas nama tokko سيدان أبابو قب دمو نبيرا لا كودا no nama bira namni amaduron kannin dafa dumatte namni amaduron kannin takka kanna tak thank you galatoma amma gas bichalen gida amma wallah أما دبلي خنا فايدا ما مي هندي خيسانو wan kasan please dabali kana fayyadama هندي خيسانو دبلي تنا فايدا ما يلا. أنا من نمت نادي مدة كنو دبلي خنا فايدا ما مي dabali khara wan kabdan please hay namari basa diway ruhan samo oh my god dumatte da amma ربين أمتها هي سبيتي أنا يلا ولك أبي بيا سوسر Jesus da tanta تاب قد عايشي la ilaha illa astaghfirullah تاب قد عايشي coba da tabi goda Ora bida dan tap ko chunda dan yada yada tap goda buro pran ka so de tanguli tintal ma ka ta ka tab ru batu tinkasin tap goda nante kita shan gutu akatani abib tiya ka tab ni batu Allah fulle wana pokkote abba di uchu bare dubate kofia opate taisina shanguliti sana rabbaste tesi malda mat ingora duli abba di bise wan kana fra abba di uchu bare dubate kofia opate ta bir na kamal ni binari on nampak na shanguliti kana ran kai sugana كان سنجال والله تابي ملك ومنتين بري سلا والله ما شاء الله
والله قالتهم ويني رافضنا جبادة ويني والجل لا نمي تقوى بكم عدتي أنا لا نكس قرا بكم أنا نصراني بريتاو إن أنت ويني توربك أباك أنا رانفورني بليز قالتهم أتمتنا قال لا ويني توربك أباك أنا رانفورني تاب تاب بوتا أسجل لا أسم نمني هند لا أكدور قومي تقرا والله ويني توربك أباك أنا رانفورني تبر قالتهم والله dhugaa rabbi wayinii kana siin narra fudhannaan jala kana ta'e koomentii illee isin irraa cufana jala yaatanii deemtan bas faayidaa takka naan qabdan gatii ta'e namoo yachiisuu dhabdan akkamitti wayinii narraa fudhachiiftan قالتهم والله قالتهم thank you yes ummata baqaraa jechuun kun akka keessanii kana warra na jala jirtan kana waldaa baqaraadha I love you so much. I love you. ما تكاشتي خي والله كنا جالة تنبر لوليني بل والله قرأ كيف ترى بجيتا كتبت أمي كتب قالت هما I love you so much. الدوس إن جالة والله كيف ترى ماله إسني جا كان تبع نني بيكان تبع باي زوجي يروح كيف ترى تبع ماله إسني جا كان تبع نني بيكان قالت هما والله يو كيف ترى نجار نجيل أنا كتبت كنا نقول إن بيكان تاني thank you وجابوا فرقتي جد كده sleep it fish out thank you so much cat oh my god وي أمتك هي أمتك علي أمتك أشتي أمتك دمك والله والله قلت أسمعك الناس يتوالوا قلت اسمه وين سبقنا لبو فنجالة دابر والله العظيم والله كومن دي تك بري سنجرن تك هدوا وي قالت هما الفادة كبجمع سنين جالة أيه سنتي بونا رموك thank you so much ديم أدياسين ديم جولة بيسي كروب كومنتي ربتي انتو بسنا كومنتي همزة أكسين نموتو في الناس تابتا بكن كوني كومنتي بري ساجر كومنتي هاجو سنين رأي كتاب إن قرأ سنين كومنتي هاجو فرقو نرى يا ثاني ديمتني هاجو فرقو كومنتي تاب وران جرت أنا ما تبص دين تهتني هاجو هاجو فرقو كومنتي يا ثاني ديمتني نبرا نمني برا نمني سدي قالت هما نمني برا نمني لم لينج thank you بركة والله يو شوفت جدا كومنتي شوفت يو كان مو تاب ولا هو تاب إنكونه والله كومنتي شوفت نما برا خلين كنن توك thank you قالت هما من دقة كان قالت هما I love you قالت هما وين بتاعي أنا تبلش كومنتي شنو راجو حتى قالت هما أمتها خبجا بيو أمتها جارة بيو أمتها كدينة تخلط هم بيو أمتها نخبر جورموك I love you so much بسرعة كان يجي ما بوش كوريا من دور رب كوريا ديرو كومنتي بس زمان نقول كومنتي بنور دفتودا نارسين على فاتي رابني بني ديما تاب اللي نقول ناشير اللي نقول ديما قاتي بس إسام ملي نما برانكب ما نفيد وين أبا أبدي ما جتنا سامي أبانا دي موتة جروان شافوا تشوف ديما أنت تاب تسانينا لا توهم موتة يو جيفترنا قال تدابا ديما تاب منا قالت هما أنزا كون روزا زخفة شو شغله كومنتي أنزا إيسي بليز تابي قول ينقو بدا جراسي كونو تابي بس ديري تاني جرتا والله الله كونو والله أردفتوتا هي حواجنتوت جالتنتوت ورتها تابي ويني تربا بعد فاتي رافوري توان بافين نسرا ويني ركاي
اسمه تينان كيسا تاب بين الرابط الرف تربة قبل جاكر تاني مي thank you so much Maali faayidaan keessan jala kana teettanii taa'uu baattanii maal na fayyaddan? Nama shan yookaan jaabicha akka taaptaaf godhu jala kana taa'e natti mul'ataa bar nama haqamtu taaptaaf godhaa hin jiru. Wallaa billaa na mul'ata yeroo isin taaptaaf gootan eenyu taaptaaf godhaadha taaptaaf godhaa hin jire na mul'ata. Galatoomaa. Sila namni 300 kun 1000 taaptaaf gootanii iyyuu ani waan giiftii na barbaachisu iyyuu hin qabu. Asin jaadhaa komantii arraba naan barreessinaa please. Ayyee. Jecha tokko isiniin qabu jecha tokko isiniin quudhaan. Yoo na arraftanillee isiniin faartaan. Isin galee. Afaanin sirba baasee isinii walliseen isin faarsee akkamittiin isin arrabsanii sheemiidha. Isin galee waan fedhan gootan isiniif hin ciisa malee. Galatoomaa wallahi Amdale nasdube yaada saba mujira wallahi. Thank you so much Jojo Mko. Isin jaadha. To win. Abi amma rabbina malee kasi darbu siyaafitu. Yeroo san garaan si qabbanaa waan aarin. Commentii isin jalaa cufte as koottaa bakka. Koottaa asitti barreessaa yaada keessanitti isin hima. Oromooti. Ati faate yoo isin jalaa cufte koottaa. Hamzaan asii booyaadha faate. Hamzaan asii mimmaan gannan ku jira. Takkumaan si dhungadha commentii narraa banii jechuu jira asii. Nanti asda. Mune jecha akkasiin barreessin please. Hamzaa kana mut godhu. I love you. Hamzaa mut godha mota busy narraa godhe kuno commentii qofa wada deebi'an uummanni. No. Hamzaa mut godhuu qaba daqiiqaa 30. Abodi amasi korma korbe zabra fincanos rufte fincan pira yasini. Bayina jala Hamza. Bay devi bakuma pira fincan pira yasu battare kasi jole busy na rangodin. Jatin tena moti achani. Walaikum salam. Hamza makina gatti sa da fatin kitata ya kesin eduru bakka jiru tsibira rufte sibira bultu si kitata. Makina biyyara bata Waa waaqaan beekani rabbummaan atimu. Ababo. Assalamu alaikum warahmatullahi Wai bawa da kami amma commenti din gole ta. Ibi jira waan ta'eef narratti hin dawwalin asirraa bahee sii dawwala. Wallahi commenti din sa please. Asirraa bahee sii dawwala waan ta'eef liibiirra jira. Liibi rabata Abaaboo afurii naa guutame. commenti din sa please. Ababo. Inaante abaaboo afur naa guutaman taatan. Commenti din sa please Oromo kwaye. Commenti din. Nama kanneen hunda keessaa abaaboo dhabeemo. Lili afu jo qabata na kana yung qabanne isa ta fam goda. Sokke. Tabu goda jalisa. Hai fira dhabu wallahi hai fira dhabu. Ani malak Waan nama goone hin qabdu fira dhabu. Commenti din sa tabu goda. Wini kana kan ran kun ne jabada. Lan asma goda kuno namni sinitin tolin asirra goda. Fula nasra raksi tabi wajala onnen to daw jetero dem. Ono asum atela khayra. Akana sinitiko asirra goda. Atitiko goda asirra. Akadi bicho garri batu fakadare yoro kana shaka tisik. Yona kaje. Bicho garde bicho takana garde